Oduu ariifachiisaa magaalaa Girees keessaa. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa martuu. Marree gaafa gara chaanalii kiyyaa dhuftan jalqaba irratti subscribe isheetu tuquun doolii sanadhaa like gochuun koomentii barreessaa. Egaa akkuma beekamu guyyaa kaleessaa Dassitaan suufii uffatee osoo saqqii seeraan hin qollofiin shariinas ol hin shariiniin caammaa sharaa adii jalatti hidhatee jaarsummaadha kinoo jedhee akka hin dhufe ni yaadattu. Guyyaan kaleessaa maal ture? Roobiidhamoo akkam? Har'oo kamsiidhamoo jimaataa? Ergan biyya kootii bahee ani guyyoota gargar baasee baay'eedhuma isaa hin beeku. Haa ta'u maleessaa har'ammoo guyyaa jaarsummaa Ermeellaa akka ta'e hubachiisaa Abeel fa'ii laataniiru. Minzeen achuma keessaa isaanuma. Egaa haa ta'u iyyuu maleessaa ijoon maal gidduu keessa kaataa? Takka Ruutaa Dassitaatti heerumuu qabda jechuun Dassitaa faana dhaqee Ruutaan akka jajjabeessu ta'a. Asitti immoo dhufee areeda isaa xaxxaragachaa dhaabbatee hoolaa qaba. Hoolaan meeqaan bitamtee huuqqattuudha. Mana warraa hin naqu. Jalqaba irratti akka haadhaa keessanitti gaafa duraa kan beeknu nuti jaarsummaa dhaquun dura waraqatatu barreeffamee warra ishiitti geeffame kennama. Sanaa booddee intalli ni gaafatamti. Ni barbaaddaayii sii ta'aayii fedha keetii jedhanii gaafatu. Anis carraan kun fuula kanatti waan na qaqqabuuf itti qophaa'ee taa'uun dirqama natti ta'anatti fakkaata. Sana booddee gaafa gaafatamtu eeyyee yoo jettee akkasumas illee jalqaba irratti jara warraa dhirsaa ni qoratama. Firamoo fira miti alagaadha jechuun akkasumas eenyugaa qalbii qabaachuun amalasaa yaadasaa iddisarii isaanii ni qoratamu. Sana booddee egaa ni deebi'aa waraqanii hin dhaqu jaarsonni. Sana booddee gaafa duraa haala dhaabbatu mana oli hin seenanii. Guyyaa lammataa waamanii ol seensisanii nyaata garaagaraa qopheessuun egaa warri kan shii qophaa warri kan dhirsaa qophaa taa'uun booda keessa edda walii galanii walitti makamuun nyaatanii dhuguu. Adeemsa keessa egaa guyyaan cidhaas ni qabatama. Isinii har'aa shimaagillee qibee sharee kan jettan kun odeeffannoo qilleensa UTV gubbaati. Egaa galatoomi UTV jechuun ani bakka Abiraan bu'ee UTV'n nan galateeffadha. Maaliif yoo jettan waggaa tokko keessatti kan lama fuusisee UTVdha. Nuti waggoota hedduuf kan biyya keenya keessaa baanee kinoo gola madaamii keessa jirru hanga har'aatti inumaa gugguufna. Garuu lafa yaada keenyaa baay'een keenya hin geenye gaa'ilas hin dhaabbanne. Jabaatanii ciniinnatanii akshinii garaagaraa qabaatanii namoota faana walitti dhufanii yoo hojjetan UTV'n iyyummaa namarraa rukutee cabsee miila jala nama keessisee irraan akka nama deemsisu hubadhee anisillee jabaadhee mudhii kiyyaa hidhadhee akkan hojjedhuuf abdii natti horiira. Of duuba akkan hin deebine ana duwwaa osoo hin taane dargaggoota biyya kootiif gara fuulduraatti haala ajaa'ibaadhaan akkan isaan hojjechiisullee mul'anni keessa koo bulee keessa kootti ititee jira. Guyyaa tokko akka inni gadi ba'us illee nan amana. Maaliif wal keessa mattee yoo jettaniitu ta'e dubbiin haasaan wal keessa malee tokko qofa haasa'uun hin danda'amu. Yeroon yeroo ammayyaa'e haa ta'uu maleessaa
Egaa zaareenoo zaaree jechuudhaan yaa har'aa akkuma wanta Hermeelaan qulqullummaa yookiin durbummaa ishii kennituutti ijoollittiin oolaa adii fuulli xiqqaa qabatanii lafa dhiitaniiru. Kaartooniin ashagamee jira. Kaartooniin suni immoo hoteela keessa dhaqanii kan keessaa uskii fi weeniin bahee pilaastikiin walitti ashaganii viidiyoof qabatanii akka dhufan ni beekama. Hoolaanis hoolaa naggaadeetii kireessanii fudhatanii akka bahan ni beekama. Sanas haa ta'uu kana guyyaa kaleessaa egaa Daaniin simmeetii addaa keessaa Abiraam galchuun Abiraam harka kiisii isaatti naqatee maal fiddaa hin argita gudii qalabatii yoonan hin godheefin jechuun Daaniin du'ee badeen lafa kanarraa dhabameen jiraachuun koo erga irraanfatamee maalummaan koo edda badee booda kanatti qalabatii gootuuf jechuun dhaadate. Kun dubbii sobaati. Wanti inni fidu tokkollee hin jiru. Bakka qalabatii sanatti yoo isa waamanillee osuma inni dhaabbatu gochuufiin hin danda'ama. Mala Daanii keessatti hidhii ciniinnataa girgiddaa harkaan dhaamalee wanti inni fiduu hin jiru. Haasawaa gaarii hin taane xuraawwaa afaansaa keessaa baasuun jecha namatti darbata. Kun immoo homaa miti. Namni abaarame ni guddata jechuun kana dura Abeel Tagallatsee yookiin immoo dubbateetu jira. Minimnoo isaan biratti abaarsee. Hermeellaa Hermishaa Hermiyyee Hermeeraalaa bagaa gammaddee siin jechuu jaaladhaa. Jilbeeffattee boochee imimmaan kee dhangalaastee fuulli kee si diimatee na jaalattamoo nan jaalattuu na deebisii garaan sirraa kutadhaa jetteenii. Innis haadha manaa fuulduratti jecha dhabee wallaalee yeroo ishiin aachisittu isin jaalatu jechuun soba ta'ee hundumatti haa mul'atu. Wuddinash fiqirnash yatalayyaash nash jechuun jaalala kee akkasii deebisee hin beekamaa. Amaariffaa kan keessa makuu Hermeellaa fi Ruutaan yoo dhaggeeffatan akka tasaa Oromoof hin dhibaalaataa jechuudhaan keessa makee. Haa ta'uyyuu malee baga gammadde jechuu barbaada. Homaa gochuun hin danda'amu. Namni tokko gaa'elli kun naaf hin taane hin fedhuu hin barbaadu yoo jedhee hidhanii keessa jiraachisuun matumayyuu hin danda'amu. Ruutiyyeenis jabaadhu siifillee carraa gaarii siin jechuu barbaada. Kana booddee akka ati Abiraamidhaan kadhattu yookiin immoo wanta garaagaraa irratti gootu fedhii keenya miti. Dubartii jabduu cimtuu ishii of qabdee dhala ishii guddifattee fakkeenya dubartootaaf taatee boruu jireenya haarawaa itti fuftuu akka taasistuu yookiin nu barsiistuu nuti kan si irraa hennu. Nuti hunda keessaniyyuu ni jaalannaa. Hermeellaanis Ruutaanis Abiraamiinis eenyumayyuu nama kan ta'e hojii isaa jibbina malee. Ergammoo sin jaalattanii jireenyi nuuf hin ta'u jettanii nuti hordoftoonni homaa gochuuyyuu hin dandeenyu. Kanas haa ta'uu sanaa Abirahaam amma yeroo dhiyoo keessatti fuudhuu yookiin gaalatti galuu hin barbaadu. Umurii xiqqoo keessattan gaala dhaabbadhee jechuun akka dubbachaa ture ni beekamaa. Xiiqiin immoo kiinoo guyyaa qalabatii murteessaa jira. Inni turuu fi bubbuluu yoo barbaade Hermeellaan garuu jireenyatti seentee gaa'ela dhaabbattee isa waliin jiraachuuf eebuu fi beela ishii hawwii ishii akka ta'e baay'een keessan inni beektu. Egaa odeessituu fi odeeffachiistuu kan turtee
anuma qiddoo YouTube yookiin immoo lammiif keessummaa kan jedhamtu magaalaa Dubaay keessaa gara caafii yookiin harka baadiyyaa Ras Kema yoo dhufu barbaadan lokeeshinii siniifan ergaa naa isa kana jaarsummaan mandara lachuu keessaa akka ergame akka maatiin lachuu tolee eeshi jedhan simbiraa ga'uun dhufee akkasidha. Kunis asheetaa kan hojjate aanyaatu jedhamee caafamee jira. Ani garuu hin nyaadhu. Kun keessaa fireetu jira. Mukoonni kun kan nyaatamanidha. Baay'ee kan namatti tolu siniin jechuu barbaada. I miss you, sinan jaaladha. Hundi keessan warri viidiyoo kana ilaaltan subscribe, like gochuun godhin aadaa irraa isinitti haa ta'u akka biraan darbine ka'a.